alagaafira godhee ammatee jiraachisu dheebotaa dheebuu baasee sabeela eenyaachisu biyya jibban beekne biyya hundumaa firaa kunoo kaagimbii dhufee biyya goototaan jira. Ofiitti reebamtanii lafeetti cabdanii ola deemaa baay'ee isatti dhabdanii waggaa 27 gaddaan dabartanii fiirii dafqa keessanii baga jaan agartanii. Dur namna laabaa kana baatu shororkeessaa jedhama. Inni kaan lubbuun du'aa inni kaan hin hidhama. Kaleessa abaloo baa'oodha jennaan haadhaaf abbaa baqata. Arrammoo biyyuu yaa'ee kunoo waboo simata. Filammoo gadheen gola malee maalitti beetti daggala yoo dhuguma waboon jiraate sangarri maa'ee dhala. Waboon lakkisaa waboon hin jiru hidhayina maqaasaa yoo waboon jiraate immoo kottaa raba korraa rifeensa buqaasaa. Jedhanii kaleessa warri lubbuun fixanii waboon gimbii jira isaan eessa lixanii. Erga akka bosonuu sokoksaa birrachuu nafee erga Oromoon lammiin koo hirriba nagaa rafee erga walooduu nafee hundumtuu araarame erga biyyi keenyas jalalaan ijaarame inni biyya isaa ba'ee qabsoof biyyan baatti malee waboon abbaan biyyaa erga gimbii galee. Maafan golanaan na maafan dhoksee asaasa erga dhagaadhaan lollee injifanne rasaasa. Maarree dhagaamaan lollee diina jilbeeffachiifne mootummaa abbaa irree wayyaanee harka laachifne. Wayyaaneen bulguun suni sirni nama nyaatu kan Oromoon miidhuudhaaf rasaasaaf taankii baatu jandoon ammeenya saatii see jirroo bu'eera achumaan awwaallaboon lambaane bu'eera. Saba kee falmuuf jettee rakkina dhamdhamattee bona yoo hongeessaaf haggubaa isaa damdamattee sababa haqa qabdu forsa sii kenne rabbi ganna yaadi lallasaa qorraa akka cabbii kan hundumaa keessatti qabsoo finiinsitee uffee kaya waboo koo waajjira kee bantee caasaa kee diriirsite. Kan sabaaf aarsaa ta'ee gatii kaffale beenyaa uumaan gararraatti waboon gaachana keenya. Abbaa qeerroo fi qarree abbaa Oromoo hundumaa jiraadhu waboo keenyaa si jaallannaa dhuguma. Waboo!